የአይን ደርገጎተ ሆገንቶተ ኤግሬ አፍሪካ ሚቹማ ማንዴላ ዋሽንግተን መቃ ያሊም ቤከም ሀር ጉያ ለመፋኒሳ ኢትፉፌት ይጅራ ያኢ አላና ከነረት ደርገጎን ቢዮተ አፍሪካ ራዱፈን ኢበቶርባ ኦልታን ህርማቻት ይጅሩ ያኢ ጉያ ለመፋ ሀርዳ ከነረት ሆገንቱን አበተ ሚሶመ ኢድለ ዱኛ ከን ዩናይትድ ስቴትስ ሳማንታ ፓወር ረት አርገመኒ ሀሳ ታሸኒሩ ያኢ ኢንኩን ጉዮተ ሰዲፍ ከንቱሩላ ቱጁቤ ሆራ በካ ያ ኢንኩን ኢትገገፈማ ጅሩ ሆቴላ ኦምኒ ሾራ ምራ ገባሰ ቀብቲ ያሊ ዮካን ከከኡምሲ ሆገኖ ተደርገጎተ አፍሪካ አብደቺ ሶታ አኒ ከንየሮ አማ አስ ዋሽንግተን ዲሲ ኢትገገፈማ ጅሩ አርድቲን ቢፈዋሪን ሰቀቡን አከ ጉደቱፍ በዳቱ ከታሰሰን ጫሳሌ ሐዋሰ ሲቪሊ ጭምሱዳን ሆገኖተ አፍሪካ ረት ኢንቨስቲ ጎቹን ጭቼ ዩናይትድ ስቴትስ ቀብዱ ከሳ ተኩታኡ ዳበት ሚሶመ ሰደርካ አዱኛ ከን ዩናይትድ ስቴትስ ዩኤስኤድ ቤክሴራ ጀልቀበያ ኢካና ረት ሐሳ ከደገስሰን ከሳ ቡልቺቱ ዳበት ሚሶመ አዱኛ ከን ዩናይትድ ስቴትስ ሰማንዳ ፓወር ትራን ማተድሬሌ አዳዳ ወቢኛታ ነገኛናኖ አከስመስ ኢማማተ ሞቱማ ደበለቴ ቀጥሊ አዳደረት ዱበተኒሩ ሰማንዳ ፓወር ኢባ ኮቪድ ኩሰገሊፍ ተታፊታ ሲፈሜ ኢላልጅሱንሌ አከስጀዳን The walloping horrific effects of COVID in setting back progress toward the sustainable development goals we need to do better so that our surveillance capacity ቧሱ ከነሳ ኮቪድ ገረገል ሞተ ምሶማ እትፉፊንሰ ቀቡት ተርካንፈቹ ዱበት ዴቢሱ ከሰቲ ኑቲፍ ወያዊናን ኦጀቹ ቀምና ከናፍ ደንዴቲን ሆርዶፊ ጅራቹ ወሉማ ገለቲ ጭማዳ አከቢዮን ከሰን ሁንዲ ደንዴቲ ላብራቶሪ ቀባተኒፍ ናኖ ባዲ ያገዲ ፈጎ እረጫላ ከሰትሌ ወይረራ ከነ ገረፉ ለድራቲ አከሂነማ ነጎቹዳፍ ደፈኒ ቆራቹዳፍ ባክ ቆራኖ ዮካን ላብራቶሪን ቶልፈሜራ ጅጅረምኒ ቅሌንሳሌ ወቢኛታ ሀመሴ ጅራ ወቢኛታ ዳበሙንሞ ፍንጣሌ ሱማን አካሃማቱ ጎዴ ጅራ ጀዳን በረኩመ ለማፍቁዳን ከን ኤገሌ ሰገንታንኩን ቀቤኛ አዳዳ ዳንዲወን ጨራ ጅረኒ ዲኤሱዳን ደርገጎኒ ወሊ ወሊ ሳኒ ቱምሱ አካደንዳአን ሰገንታ ደንዴሲሱ ኦፍኬሳ ቀባ ኩኒስ ግዱገለ ሆገንሰናኖ ከን አርኤልሲ ጀደሙ ሰገንታ ምቹማ ማንዴላ ከን ማንዴላ ፌሎሺፕ ጀደሙፍ ጫሳ ያሊ ከን ደርገጎተ አፍሪካ ሆገኖተ አብደቺ ሶታ አኒቲ ቢዮቲ አፍሪካ ኡፌሳራ ገጅረን ከሰከነን ጅረን ኢበራ ሀርኪጃተምኒ ከታአን ኡሙሪን ሳኒ ወጋ ሶዶሚሽን ገተኡ ከን ሁበቺ ሴ ዩኤስኤድ ረኮሌን አርድቲ ከሳ ሰበቲን ሰደቡ ሲያሳ መላመልቱማ ሆከረ ፍንጣሌ ይደበለቴ ለኮፕስ ደርገጎታ አካን ደበሉን ሆጅር አቢንሳ ሀማቹፍ ሰበባ ተኤ ጀዴ ጅራ ወገንሰሚ ሶምሱፍ ጨራ ህርማና ሐዋሳ ጭምሱን ረኮሌ ከነፍሩፍሌ ንጉማቻ ጀዴ ጅራ ከራያሊ አሜሪካን ደንዴቲ ወገንሳ ጉድሱ አቦቲ ቀበኛ ጭምሱፍ ወገኖተ ደርገጎታ አፍሪካ ወልት ፍዱ ጊቶ ተሳኒ ከን ዩናይትድ ስቴትስ ኬሳፍ ሆገኖተ ወጂ ኡመን ብሮሊን ወልት ፍዱዳን ሆገኖተ ደርገጎተ አፍሪካ አብደቺ ሶተ አንረት ኢንቨስቲ ጎቻ ጅርቲ ደርገጎኒ ኤገሬ አፍሪካ ኡሙ ቆፈ ኦሶንታን ኡምነ ጅጅረማ ጉዳ አርዲ ከነረት ፍዱፍ ደንዴቲ ቀቡ ጀዳ ዩኤስኤድ ዩናይትድ ስቴትስ ሆጂ አብደቺ ሳከሲ ሆጀቹ ሴትሌ አከቦንቱ አባትች ቤክስሲ ራዊ ሰገንታ አፍሪካ ከሰቶ ጀተሙ ፍሌ ሚኒስቴር ኢማ አላ ዩናይትድ ስቴትስ ፍዳበታ ሚሶማ አፍሪካ ወሊን ወልት ኤኛን ሆጀታ ጀዴ ጅራ ዩኤስኤድ ቡልጂንስ ሰገንታሌ ዊርቱ ወን ሆገንሰናኖ ከንያሊ አርዲ አፍሪካ ከሳ ከነን ኢትጋፈታ መቀበን ቀባ ሚኒስቴር ኢማ አላ ወጋ ወጋን ከን ጌጌሰም ያኢ ምቹማ ማንዴላ ፍሌ ኢትጋፈተውማ ከን ቀቡታኡ ኢብሴ ጅራ ቱጁቤኒ ቶረረ ጅርቲ ከለቲቲን በካ ያኢ ኢንኩን ኢትጋጌፈሙራ አከሞልቴ ቱጁቤ ሃለ አማች ጅሩ ኑፊብሱን ኤገሊ አከሞልቴ ሚቲኩ ኤጋን አኩማኒ ገባሰኮ ድራኬ ሰትቱቄ ሀራ ወልገይ ዮካን ያኢ ሆገኖተ አፍሪካ ደርገጎተ ተአንከነረቲ ሆገንቶን ዮካኒስ አንጋውኒ ዩናይትድ ስቴትስ ገመይን አርጋመኒሩ ከነን ከሳ ቡልቺቱ አባ ሚሶማ ሰደርካ አዱኛ ከን ዩኤስኤድ ሰማንታ ፓወር ኢሳንቶ ኮቱራኒ ኢሳንስ ከነን ቱቃን ከሳ ያደ ቱቃን ከሳ ቶኮ አኩመ ገባሰከኝ ከሰት ቱቅኔ ዋኤ ደርገጎን ፍንጣሌ ይተመከሙቲ ደርገጎን የሮፍንጣሌ ይትመከማን ጀኑ ካዮፍንጣሌ ሱማ ሰነፉደታን
kaayyoo finxaalessummaa sana fudhatan otoo hin taane galii yookaanis immoo madda galii itti fakkaate kanatti seenanii jedhanii jiran. Akkuma kanaanis bulchiinsa gaarii ilaalchisuudhaan yaada kennaniin yookaanis immoo mariirratti yaada kaasaniin kan ofii isaanii biyya ofii isaanii bulchiinsa ilaalchisee tuqaniiru. Kunis waa'ee filannoo biyya isaanii keessatti gaggeeffameen qabanii kanneen Afrikaa keessaas tuqanii yennaa filannoon gaggeeffamutti ba'ii filannoo kabajuun barbaachisaadha jedhan. Kabiraa kan argaman immoo akkasuma aangawaatu ministirii dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsitti itti aantu ministirii dhimmoota Afrikaa kan ta'an moolii fi turan. Isaanis haasaa dhageessisaniin Afrikaadhaaf Yuunaayitid Isteets gidduu michummaa jiru cimsuun mala itti danda'amuuf akkasumas mata dureelee kabiroo irratti bal'inaan kaasanii hirmaattota dargaggoota ta'an kan gumii kanaa wajjiniin mari'atanii jiran. Tujubee kaleessa hirmaattota keessaa dargaggoo Itoophiyaa irraa dhufeeru tokko argattee dhiyeessuun kee ni yaadatama. Har'aoo nama argattee dubbisteettu qabdaa tarii namni Itoophiyaa irraa dhufee irratti hirmaateeru yookaan immoo kanneen biroos? Eeyyee mitiku isuman kaleessa argadhe dargaggoo barakat dirribaa ture har'as kanaan argadhe haasofsiise. Kallattiidhaan sagantaan keenya tamsaasamuu daqiiqaa muraasa dura argadheera. Haala yeroo ammaa yaalii keessatti gaggeeffamaa jiruuf har'a waan hubate akkas jechuun naa ibse. Sagantaa har'a irratti itti hooggantuun USAID Samantaa Powerii fi itti aantuun Haaja Dhimma Alaa Ameerikaa Moolii Ambaasadar Moolii fi argamanii turanii waan gaggaarii waan hedduu irraa barannuu nuu kaasanii turan. Keessattuu Ambaasadar Mooliin barbaachisummaa civic engagement hirmaannaa uummataa, hirmaannaa hawaasaa fi hirmaannaa dargaggoonni rakkoowwan hawaasa isaanii keessatti argan hiikuudhaaf hangam akka barbaachisaa ta'e kaastee dubbattee turte. Fakkeenyas garaagaraa nuuf kaastee turte fakkeenyota garaagaraa Ameerikaarraa. Ambaasadar Samantaa Paawer gama isheetiin immoo deeggarsi Ameerikaan biyyoota akka Itoophiyaa fi biyyoota Afrikaa birootiif godhan akka itti fufu ibsanii waan rakkoo kanaan dura deeggarsa USAID waliin wal qabatee jiru tokko kaasanii innis maalidha. Deeggarsi isaanii baay'een isaa gara dhaabbilee Ameerikaatti deema. Dhaabbileen yookaan immoo siivil soosaayitoonni Afrikaa keessatti jiran yookaan Itoophiyaas dabalatee jiran. Ulaagaa USAID yeroo baay'een guutan waan ta'eef ulaagaan isaaniis hedduu rakkisaa waan ta'eef deeggarsa argachaa hin turre dhimma kanarratti gara fuulduratti USAID waan kana akka salphisanii fi akka furan himanii kunis immoo dargaggoota akka kootii fi dhaabbilee guddachaa jiran dhaabbilee haaraa hojii jalqabaniif waan gaarii dheedhee yaada. Egaan barakatati torbanneen ja'aa fi waltaalee Yuunaayitid Isteets waltaalee barnootaa keessatti qorannoo akaadaamii gaggeeffame irratti hirmaattee jirta. Torban ja'aaf jechuudha sabooddeedha kan itti yaa'ii kanarratti argamte. Hanga yoonaa muuxannoo yaadatamuu danda'u turtii kee kana keessatti argatte mee hordoftoota keenyaaf nu himsi. Anaaf wanti muuxannoonni guddaan argadhe Virginiyaan ture dhaabbata Presidential Precinct jedhu. Virginiyaa jechuun seenaan Ameerikaa iddootti jalqabedha. Hundeessitoonni Ameerikaa kanneen akka Thomas Jefferson, James Madison, James Monroe hooggantoonni Ameerikaa yeroo ganama iddoo biyya kana walitti fiduu fi biyya kana hojjechuu itti jalqabanidha. Seenaa gaggaarii hedduu qabu, waan gaggaarii hedduu godhaniiru. Akkasumas immoo seenaa gadhii ta'es qabu. Fakkeenyaaf uummata gurraacha gabroomsuu waliin wal qabatee hooggantoonni Ameerikaa kunneen kanneen akka Thomas Jefferson mataa isaaniitti waan gadhee hojjetan qabu. Waan gaarii isaanii qofa leellisuu fi dhaadheessuu qofa osoo hin ta'in amma Ameerikaa keessatti keessattuu Virginiyaa keessatti Yuunivarsiitii Virginiyaa fi Yuunivarsiitii Wiiliyaams Meerii keessatti hojii rakkoo isaan qabanis hojii gadhee isaan hojjetanis seenaa badaaf isaan hojjetanis kakaasanii amma haasa'aa jiru. Yuunivarsiitii Virginiyaa fi Yuunivarsiitii Wiiliyaams Meerii keessatti uummata gurraacha gabroomfameef siidaa dhaabanii seenaa isaanii himaa jiru. Kun barumsa guddaanaaf kenne. Fakkeenyaaf anis akka nama Itoophiyaadhaa dhufetti
hoggantoonni keenya hundeeffama biyya Itoophiyaa waliin walqabatee wanta gaarii hojjetanis jiru, wanta hedduu badaa ta'es hojjetan jiru. Yeroo baay'ee lamaan isaanii walqixan kaasnu yookaan wanta gaarii kaasna yookaan wanta badaa kaasna. Kanaaf uummanni tokko immoo hawaasa cimaa ta'e uumuu yoo qabaate yookaan hawaasa cimaa tokko uumuudhaaf biyyi tokko seenaa isaa gadhees ta'e seenaa isa gaariis kaasanii irraa barachuu, seenaa isa badee sirreessuu, seenaan kalee bade sun immoo hundeeffamni kalee bade sun haga har'a irratti dhiibbaa uumataanaan dhiibbaa kana hiikuudhaaf seenaa kalee irraa baratanii rakkoo kalee furuuf tarkaanfii fudhachuun barbaachisaa akka ta'een irraa bare. Galatoomi Tujubee, keessummaa keessa guddaa godheen galateeffadha. Egaa yaa'iin kun guyyoota sadiif kan gaggeeffamu har'a guyyaa lammaffaa isaati. Guyyaa tokko qofaatu isa hafe jechuudha. Kana booda maaltu hafeera jechuu dandeenya? Wanti hordoftoota keenya biraan geessu jira. Waa hedduutu gaggeeffamaa jira. Egaa tarii akkuma ana boodaan sagalee dhageessu, dargaggoonni hooggantoota Afrikaa ta'an kun bakka garaagaraa garee adda addaatti wal hiranii mata dureelee gara ganamaa aangawoota Yuunaayitid Isteetsi biraa dhaga'aniif kanneen biroo irratti mari'achuudhaaf garee gareen hiramanii yeroo ammaa mariitti jiru akkuma itti fufetti jira jechuudha. Sagantaan kunis Boris itti fufa roobii borii guyyaa xumuraati. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinkan argamanii yaa'ii kanarratti haasaa xumuraa dhageessisu jedhame eegama. Mitikuu. Galatoomi Tujubee.